Wallaahi yoo du'ellee I don't care. Keenya kafalannee baannaa. Rabbi natti Galatoomii anis bagan si Yoo du'ellee kana booda baga shishee bagan 50 miti, shanii miti, 50 tokko dalagatette I don't care. Nama meeqa? Kana kanneen kudha Taanee seennee bara. Gatmaallee nama kana kana Bilbilachuu jirti. Hanga namoota buddeena akkana qopheeffachuu kana na duuka jira laal. Fidi mee 50 wal daraddarte san waan jarri fiddu laal. Miliqan. Nagarii miti. Leencaan Miliqan ni miliqan. Saala. Eenyu wallaahi jiran eenyu miti. እንደዚህ ነኝ። Wallaahi Miliqan. jiran. naa baloo. Na baloo na baloo. Naa baloo. Naasoo hin taane naasoo. Maal dhuga, maal dhuga? Mana kana aanan hin jiru. Kan aanan hin jiru, aanan hin jiru. Mana kana aanan hin jiru. Giloobiidha. Aanan hin jiru. Giloobii. Maal gootan kanarratti? Gilaafii keettanii 4000 irratti gilaafiin kaayama. 4000 irratti immoo haraam, wallaahi. 4000 irratti gilaafii haraam, haraam, wallaahi, haraam xomaaxa, wallaahi. 4000 irratti maali? 100,000 itti guutu yaa. 100,000 goonaa. Kuttee turuun sun hagee isaan Bashannana zana timingii irratti ababaa takka yoo kennitan, wallaahi rabbi isin hin dhiisu. Timingii eenna jettanii ababaa Ati amma yoo waan nuti kennitan, dalagdanii beektaa akkitti nu nyaatte baruu. Bifinii Haga isaan taa'anii bilbilanii nama qopheeffatan dhagee. Haga nama qopheeffatan nuun eedeeti akkasin nu nyaatan. Silaa nu mo'an. Connectionaan na baase. Za'aa meeqa teenya seegu turre? Za'aa meeqa teenya seegu turre? Aboo koottu, aboo koottu. Hagas namni ni si qophaa'a jechuudha. Adabbii duraan nu adabaa turan waan beekan jecha ni awwaannaa yaanii bilbilachuu turan. Ammallee adabbii san Koy connectioniin harka jiru akkamiin godha? Niin komadha malee isaan hin komadhu, wallaahi. Maaliif yoo ta'e, qotti qophaa'u jira nangaati waan ni taatu. Adabbii teessa mucaan firraa dhiqu jira dhiisaan jechaa ture sii galee. Badhoon nu nyaate, wallaahi, rakkoo miti. Networkii isaa ta'uu dandeessa. Garuu dhiiga kana ni kafalama, rakkoo miti. Leencinis qub nagarii miti. Leencin irra darbamu qub nagarii miti. Abshir. Wallaahi ta'e. Nin jira. Nin jira. Eenyu sodaachisaa ooltan? Ni baafadha, ni baafadha, eenyu sodaachiftan qoy? Nin jira, dura sagaleen tiyyamee. Mana dhaqa jetteemi, mana dhaqa jetteemi, mana dhaqa jettee bara. Ni jirtu. Urjii maal godhu waliin haasofta? Haa, connection natti taphatu jira, sagaleen tiyya ni jirti. Sirritti Ni waldaa. jirti baru. Sirritti perfect. Perfect. Qixaatii tokkoffaa. Qixaatii tokkoffaa. Yoo suuqa taate suuqarraa bitta. Yoo mana keessaa qabaatte atuu najaa baate. Barbaree maankaa 5 itti naxxee, koolgeetii itti dabaltee, shaampoo itti dabaltee, baxabbaxxee asirraa gadi dhiqatta. Showerii jala qabdi jettee. Namichi wasanyii likii ogguun waan biraatii midhageeffadhu ati. Warra Amma isin takka hayyama kiyyaani, hayyama Nasruma laala kooti. Family. Adabbii tana screen record godhaa numa laala laala. Wallaahi Hayyama kiyyaani. ummata seenaa ummata. Adabbii namitti An kana hin fanni booda record laal godhadhaa warra kana irra jirtan. hadha booda na ajjeestan laal, kan hadha booda na tumtan, I don't care. Kan hadha booda narraa kanfaltan, I don't care. Hanga Seetiyyo. fedha kiyyaan jalaa Waraabbadhaa ka'a warra irra jedhutti. jirtan. Waraabbadhaa, haga fedha kootiitiin jalaa ka'a jedhutti. Wait, wait. Maal jalaa? Maal jalaa? Maal jalaa kaaya tisa? Naan galle wanni sin jedhu. An afaan ilaa hangammaa shaamboo na ta'a, wallahi waa meeqa kanneen afaanii godhe. Xuuxxo maali? Adabbii tana amma badhoon nu nyaate malee an amma isaantu nu nyaate hin jiru, wallahi wabillahi. Aboo Ibro, connection harkaan qabu, networkiin mana kiyyan galtu akkamiin godhaan? Teelee dhaqee Aboo Ibro wajjin hin jira, ijoollee tanaa wajjin game taphatu jira, naa sirreessaa hin jiru connection na sirree na baasa na deebise Ibro kiyya dhiifama. Sorry, badhoo keenya, ni taati wanni akkanaatis namanni buuti. Sorry brother. Abshir. Waayoo, dhiifama yaa obboloo kiyya, uumaa miti bara guyyaan har'a qofaa miti beektaa. Guyyaa irra qofaani, yeroo keenya onni affarti bar, isaan dhalaalee amala dhalaalee beektaa ni affara yeroo keetii. Hanga beetee waan akkanaa kana hin feene affaruu minaamni kana wallahi laal an tapha namaati sin affaru, atillee si harkeetiin jira, nagaan afaan naqattee shaamboo waan namni afaanitti hin naqanne. Hin affaru, hin affaru. Karaa teenyaa ni affarra jaanii immoo, wallahi lazim laa biyya biraa hojirraa, biyya takka keessa hojirraa. Kiita uffannee gabbaaneerta. Wallahi biyya takka keessa hojirraa miti, hin fedhu ammoo diikanaa cubbuun fedhu, cubbuu namatti hin dalagu, namatti hin dalagu. Gabbaa jirra. Dhiiga shiita uffannee. Dhageeffadhaa, dhageeffadhaa. Qixaatii tokkoffaa isinii himee mitiire? Isinii hime. Isinii hime. Tokkoffaa dhageenye. Barbaree Tokkoffaa dhageenye. barbaree Lammaffaa. Barbareedhaa fi koolgeetii. Barbaree koolgeetiidha. Shaampoo walitti baxabbaxxanii akkanatti jechuudha laal mataa ganna qattanii kaatanii achitti akkana sooressa dura akkana godhattanii kaatanii bishaan jala dhaabattan. Hagan jalaa ka'aa jedhutti jechuudha. Haga ati jalaa kaa jettuun maal jechuun? Hayyama Haga biyya lafaa jechuun maal Jalaa kaa jettuun. Hayyama kootiin daqiiqaa 4 dhaabattan. Daqiiqaa 4. Qixaata lammataati. Qixaatii lammataa. Soogidda maankaa 2 fi cabbii naqattanii daqiiqaa 4f harka keessan akkanan laaluun qaba. Gidaluun ganna halluu. Go ahead. Harka si qumaaxa isuu deemte akka ganda isaanii ganda I never change Miniliksanitti. this punishment. Never ever. Urjii lamatti himi. Harka nama Laal, qumaata isaa sirritti waliin yaadii itti wallahi. himi. Sirritti yaadii laal. Sirritti yaadii itti himi. Sirritti. Caljii afaan ayyee urjii. Himi. Urjii wanni jedhu tokko. Ati us urjii naan tomma. Haadha faati amma cuqqaalame. Takkaffaa. Adaraa seera. Takkaffaa. Urjii tana. Daqiiqaa fiddanitti killee habbaa 10 fidattee saanaa fidattee itti caccabsitee kottu saahiboo kottu habiib albii koo kottu habiib albii. Qalladdan nu jeesuu haatanii bara kana nu fuudhu haatanii bara nu godhu haatanii Dhumaa turre bar duraanis dhumaa turre bar. nu jeesuu dhuftanii bara. Waan kana hunda dagatina qofaa jiru. Hayyee. Ee bar takkaa caammaa Eege. keessaa bishaan hin dhunne ani. Waan ofiin ibsu obs. Killee habbaa 10 fiddeeti saanaa fidattee caccabsitee daqiiqaa harka kee kan akkatti hambuuccaa kan. Takkaffaa sun. Number two. Number two kam ni beektaa? Bakka zaamaan jiru gabbaatanii ala. Jiru gabbaatanii ala. Jiru gabbaatanii ala. Bakka zaamaan. Deebisuu baatu. Ni deebi'a badhoonni. Badhoon hin deebi'a. Akka deebi'u nan beeka. Dhagee. Halammadaa bakka zaamaan jiru. Bakka rabshaan jiru gabayaa keessa gabbaatanii kaatanii ala gabbaatanii fooxaa afattanii teessanii kadhattan isinirraa bareeda. Urjii. Urjii tun waan hin taane dhugaa. Asirraa doora meeqarraa buunee Waan deemnee hin karaa taane yoo ta'e ilaal. Sun waan hin taane yoo ta'e booda. Haadha faatee us. Haadha faatee please ati dhaabbatu kaa. Dhaabbatu kaa please. Isii. Ibro obsi obsi. Reefuun tana hudduudhaan achi garagalaati badhaasoo ja'aati maqaa kiyya barreessaa jennaani safuudha minaamin jettan. Amma keenya safuu miti. Kadhatuun safuudha. Kadhatuun safuu. Safuullee safuu. Eh? Keenya safuu miti gaafa shaararra baanee asirraa kaanee shaaraa mangistii dhaynee. Isin fuula kanaa fi umrii tanaan as gubbaa teessanii kisi taphattan safuu isinitti hin mul'atin hudduun achi nu garagalaa jennaani safuu. Umriin sirran guddannu barra obboleessoo atis kutte. Aboo qancartu jijjiiradhu barbaaddan. Wallaahi wabillaahi badee gaafa nan dhaladhu na beeyta badee. Serious. Serious. Tumma wallaahi siin jaa badee. Guyyaa nan dhaladhu na beeyta. Urjii adabbii Ayyee dhiisii nama biyya dawwaltee adda baafachuu deemtu umriidhaan hin dandeenyu amma rabshaa biraadhaa ganda dawwaluu deemtu. Haa bu'uura jijjiiraa hin dandeenyu. Jijjiirradhu. Ayi. Tapha meeqa isinii teenyee adabamu jirra bar. Indee? Tapha meeqa jedhaa? Adabbii. Tapha meeqa jedhaa? Adabbii akka isin dinneen beeknu ni beektanii mi? Adabbii keessan kan isin kennitan hunda fudhachuu. Sirnaan adabadha. Adabbii. Ati faatee amma seeraan kan galaneen seeraan kan akkasiisanitti. Ayi. Please. Isiin kamii fi kam jette sila? Lachuun taanee hoo? Maaltu hin taane? Maal kasafuu qabu naa himi mee? Kasafuu qabu naa himi. Ayyee kamii fi kam jette beektu? Shaaraa irratti shaaraa irratti amsoolaa lafaa fadhu kadhadhuu sun jijjiirradhu. Ayyee kam biraa kam jette beektu sila? Sanii fi kami? Tokko immoo daakuu fi killee walitti cabsi walitti baxabbaxi mataa gubbaan fi gannaqii fuudhee. Walitti cabsaa walitti laaqaa mataa gubbaa ganna gadhaa. Mulluqaati mataa gubbaa akkasitti gannaqaan siin jee. Kami kasafuu? Dhaggeeffadhu. Kaan kasafuu kan egaa kaan. Kami kasafuu? Asii shaaraa gubbaa dhaqaa jechuudha. Bakka namni hedduun jiru dhaqi. Qaawwa dandeetee ati amsoolaa lafa kaattee kadhatta jechuudha. Masjiida dura deetee. Indee udduun katabi yogguu siin jiru maqaa isaa maaliif hin katabin ati? Maa katabii reefu gisee achi garagalii katabi siin jiru. Tana qofa naa deebisaa. Maaliif hin katabatin adafaate? Safuudhaan gaafa san amma maaliif safuun ta'e? Dhis dhis. Muyitirra jirta adafaate muyitirra jirta. Dhagee. Nuti irraa kan Takka na dhagee kan isin irraa jiru laal. Obsi Bishaan- obsi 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 adafaate muyitirraa kaas. Na dhukkubee waan na oowwee wallaahi qaamni hundi ishi. Haa. Ati reefu biyya achi gara jalaa barreessaa isin jennu maaliif diddan? Bar kadhachuun safuu miti dhabas si kadhachiisa. Ayyee dhageeffadhu achi garagalii barreessi gisee isin jennu maaliif diddan? Eegaa jechuun Bareedduu immoo. achi garagalanii akkana godhachuudhaafi karaa gubbaa taa'anii kadhachuun waladda maaf jennaan Intalti dhalaa hudduun gara galtee moo? Maal hudduu garagalteetii maal hudduu garagalteetii? Kalaas hudduu kadhachuu hudduu kadhachuu jirta. Kalaas qixaatii irraa Maal rakkoo qaba? jijjiiruu qixaatii tokkicha Dhaga'i. irraa jijjiiruu. Ka safuu ka isin jettan safuu kana ka kadhaa safuu kana. Kadhaan tanuma amma itti jiru tana dhaggeeffadha isinirraa hin jijjiira. Kadhaa miti tartee miti godhu jira malee isin yoo kadhatu jira. Dhagee sirraa hin jijjiira. Sirraa hin jijjiira Nama dhaggeeffadhu. godhaate kaawwannee jiru. Dhaggeeffadhu. Kana saanaa maadina ni fiddan ta'e. Shaampoo itti neexan walitti hoomachistan. Qulfii keessa darbitanii hoggoo 40 keessaa baaftan. Isin baasa. Isin baasa moo isin hin baasu? Akkam goota Qulfii jettu keessa darbitanii hoggoo 40 keessaa baastanii shaampoo itti neexanii. Hin jijjiiru gaa dadhabee. Afraffaa bonasii kan naayyee. Arfaffaadha kun. Laa boonasii feena. Kanii bar kun faatii faaxee lama kan lama kana diggaamee kan No. Arfaffaa boonasii. Dhaggeeffadha kalaas. Okay. Maaliif yoo jette Shanaffaa boonasii. maaliif yoo jette dhaggeeffadhu maaliif yoo jette last game jee ka murteesse isin. Okay, shanaffaa boonasii dhaggeeffadha. Boonasii jechuudha. Barbaree fedhu barbaree ta'a, fedhu soogidda ta'a, fedhu sukkaara Ta ta'a. barbaree meeqa kannitanii barbaree hedduu kannitanii ara. Dhaggeeffadha. Fedhu isiniin jedhe bar fedhu. Yoo barbaree ilaali, yoo barbaree miti jettan soogidda. Yoo soogidda hin taane sukkaara akka mi'eeffattaniif jechuudha. Maankaa afur lafarratti akkana gajjisitanii garaa keessanii shir jedhaa arraabdan, shir jedhaa arraabdan, shir jedhaa arraabdan. Namtichi dhadhaa akka beetan akkanuma waan kana arraabii tana Ibro eega durii eessitti. Ibro laal Ibro badde laal gizee naa dabaltan qulfii habbaa takkittii fi saanaan maadinni guddaa ta'uu qaba ani isinii hime An maadina guddaan qabu. ani isinii hime Wallahi maadina guddaan qabu ani. nan cinquwan kafeetan fudhadhaa Ibro keessaa laali. Dhaggeeffadhu, Wallahi dhaggeeffadhu maadina Ibro. guddaan qabu. Sukkaraa akkam goote jette arabaate sukkaraa akkam goote jette. Baatee dhiyoo sana agartee dhabeetinin firraa wanni godhe baadina guddaa sana Yoo kan qabne agartee laali laali Ibro laali laali mana dubartii galta waan haganaa mana keessaan dhabdu niitii wajji jaartii wajji mana galta. Hin cabee hin siin jee hin cabe bishaan jalaa yaasa hin cabe. Yoo hin cabne Jira. qixaatii shanaffaadha shan keessaa tokko fudhatta. Obboleessa. Jaha maal shani jaha bar. Leencaan isin moo'ee isin kadhachuu jira. Bara. Ayyee dhaggeeffadhu haadha faatee. Leenci qubna gariidha wayi leenci qubna garii miti Anaaf adabbiin kun adabbiidha. nagariidha yaa. Anaaf hin qabu Isiif kun nagarii ayyee. Namni naa kennu hin jiru waan ta'eef kun Qomaata አንድ nagariidha. taat birqi ነው jeeganni soddaa. Dhaggeeffadhu Haa ayyee. ondazaa ነው kai. Shanaffaa maal jette haadha faatee lafarra garaadhaan deemtanii sukkaraa arraabdan jette. Garaadhaan lafarratti soogidda naxxanii jechuudha. Soogidda maanka afur naxxanii arraabdanii Kun afaan fixxanii. meeqa haasofte sukkara hin jenne sukkara takka barbarree jette. Hin kaadin. Fedhu ta'a fedhu soogidda ta'a lafaa arraabdan jedhee Haa akkas taanaan arraabdaan Marraan laal hanga taphni guutuun dhumatutti. arraabda. Garaadhaan lafarra shir jettee silkii ofirraa achi lafa keettee silkii ofirraa achi fageessitan. Garaan hoo akkam ta'a deemu garaan. Akkana shorroqaa haala. Shir ni arraabda. Amallee garas shir jettanii arraabda. Jechuun akkam galaan galaan. Shir jechuun naan galle shir jechuun kun. Ilmoon daa'imtee akka lafarra sitti hin beektu laal shir jetta ammallee ni arraabda. Facaaftee jirtaa bire ammallee shir jettanii arraabda. Facaaftee gadi jirtuuf shir jettanii arraabda. Ijoolleen tun waan arraabanni fi laa ilaaha illallah. Ayyee. Bak bak. Wallah shir jechuun kana naan galee ni bara. No, message naa galu jirti dhiisa ni hubadhaa fedhe rakkoo qabu. La Baga amma sii akkami galte. Baga. rakkoo qabu. Kan fudhattan. Ibro, Aha. koomee achi baanee mariinee deemne. Hundi takka kan laa miti adeero. Wallaahi Adabbiin koomnaan hundi. kiyoon jedhu jiru qixaatii kenna kanaan ala wayii kabiraa fudhattanii badu asumaan mari'attanii fudhattan. No, wajji haasofnee wal mari'annee naaf Ibroon keenya Ibro addeen mee ni haasofna. Ee lafarra shorroquu yoo afaan oromootiin hin beekne shorroquu laala akka shorroquu. Shir jechuu maal ni beektani? Shir lafarra jechuu ni beektanii maal? Balaa xarran naqanii balaa xarran wayirratti na balaa xarran na jarraan. Yaa lafarra shorroqaaf akkasitti arraaban. Yalla. Oo wanti dhuga wanti marii feesisa laal rakkoon qabu marii feesisa wanti marii feesisa. Wallaahi bado. Yoo jarri dhiiftee baate mana dhufaaf jettee miti silaa osoo dhuftee kiyya doora 12ffaadha liiftiin hin jiru likkii galtee gad deebita jedhe. Argitee? Faabirikiidhaa isa maal taate? Osoo dhuftee jechuudha laal. Osoo Gommaa baadheetiin gaara fiiguudhaan gommaa baadheetiin gaara fiiga hunnaaf birqee miti kun lammaffaa. Gommaa badhattee gara fiidda taata daratii kanaan lafarra balaa xaarra akka deemtee soogidda irraa dhufe dhakaa nabii kiyya yookaan barbaree. Ummata namni as jirtan kun membarii kana ta'a. Membarii xixiqqoo kana kana kana. Membara kana ta'a please. Nembarii ta'a namni 400 kun nembarii ta'a. Nama raajii Mana hayyaa. Akkaawuntii biyya haaraa namni follow godhaa qabne follow godhaa. Family ana biratti illee please. Sheeriidhaan dachii rabbii kana baxaabbate. Sheeriidhaan dachii rabbii kana baxaabbate. Onnee sana keessa gabbuu qaatii membara ta'a. Ni maraadhe. Bakka adabbii shaaworaa adabbii shaaworaatii fudhadhaan. Thank you so much. Shawara kam sin jenna? Yaa barbareedhaa fi killee 10 ilaal killee 10 fi daakuu maankaa 5 yaa barbaree maankaa 5 fi yaa barbaree maankaa 5 fi shaampoodhaa fi wannoo ufin naxxanii lamaan keessaa Oo yaa yaa jechaan ol niti kana yoom jettee jirtaati? Wallaahi jedhee. Haadha faaxee lama kan nixeeni. Haadha faaxee laal lamaan ati kan itti si yaadachiisa dhageeffadhu. Ee sanuma irra deebe shaawodhi jennaan if irra deebe bar. Barbar sanuu barbaree maaliif siin jedhe laali. Yoo hin qabne illee ollaa kadhatta yoo qabde ammoo rabbii si baase siin jedhe fakkeenyaafu. Namtichi zarimii miti na amani. Takkaa TikTok kana keessa geemii taphadhee jara. Takkaa TikTok keessa geemii taphadhee adabbii akka irraa adabamee takkaan adabamne ani. Dhugaan siima. Taadaa haadha faaxee tiyyee wal geette silaa adabbiin hin Haati adabda. Akka faaxee maali teette boona biyyiidha? Hayi maal taate? Dhiisi wajjin haasa'iin kee nu adabami kee ibro wajjin haasa'iin kee nu adabami ibro. Ni haasoo Badhoo dhagee adabbii sii laal haati faaxee kan iteen siima tokko. Cabbii soogidda maankaa asittis nayxee asittis nayxee cabbii tapha guutuu akka daqiiqaa 4 guutuu akkana qabattee teessa as duraa osoo hin mayin tokko. Lammaffaa. Wait usaaga. Lammaffaa. Shaamboo barbaree waliin baxabbaxxee mataa gubbaa gadi naqattee daqiiqaa 4f bishaan jala dhaabbattaa jette hangaa nan jalaa deemaa isin jiru lama dhageesseemi? Kayinan kan. Kayinan kanne Dhageesseemi? killee abbaa 10 Okay. killee abbaa 10.